Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawaa Caffaa ganda goodaatti qonnaan bultoonni hojii misooma qabeenya uumamaa qindaa'aa hojjechuun naannawa isaanii gara oomishtummaatti jijjiiraa jiru. Qonnaan bultoonnis iddoon kun harama biyyeen kan beekamu akka ture yaadachiisanii amma garuu kana hambisuun muuzii, maangoo, bunaa fi nyaata beeladootaa ittiin oomishaa akka jiran ibsaniiru. Dursaan garee itti fayyadamaa fi eegumsa qabeenya uumamaa waajjira qonnaa aanaa Dawaa Caffaa Hussein Kadir lafti harama biyyeen beekamu kiiloomeetira 4 akka dheeratu ibsanii hojii hojjetameen garuu gara misoomaatti jijjiiruun danda'ameera jedhaniiru. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanichaa Indiris Muhammad Gamasaaniin hojiilee qonnaa qindaa'aa hojjechuun oomishtummaa dabaluuf hojjetamaa akka jiru ibsuu isaanii gabaasni waajjira ittisa balaa fi wabii nyaataa bulchiinsa sablammii Oromoorraa argame ni agarsiisa. Manni maree magaalaa Kombolchaa fi kilaasterri isa jala jiran mana maree bulchiinsa sablammii Oromootti argamuun muuxannoo wal jijjiiran. Yeroo kanattis mana maree bulchiinsa sablammii Oromoo magaalaa Kamisee akkasumas manneen maree gandootaa naanna'anii kan daawwatan yoo ta'u, hojiileen mana maree bulchiinsichaan raawwataman sanadaan dhihaachuun ibsamaniiru. Afayaa'iin mana maree bulchiinsa sablammii Oromoo Aadde Faaxumaa Moollaa kanaan dura mana maree godinaalee gidduutti muuxannoo wal jijjiiruun kan barame akka hin turre ibsaniiru. Waltajjii gamtaa qopheessuun muuxannoowwanii fi barmaatilee gaggaarii wal jijjiiruun tajaajila uummataa saffisiisuuf gahee olaanaa qabu jedhaniiru. Hoogganaan mana maree bulchiinsa magaalaa Kombolchaa Obbo Hussein Ahmad Gamasaaniin muuxannoo wal jijjiiruun tokko isa kaanirraa barumsa fudhachuun sirna hojii fooyya'aa diriirsuu keessatti faayidaa guddaa akka qabu ibsanii muuxannoon akkanaa fuuldurattis cimee itti fufuu akka qabu dubbataniiru. Gabaasichi kan qajeelchi koominikeeshinii bulchiinsa sablammii Oromooti. Itti aanaa ministeera muummee Obbo Tamasgan Xurunaa warshaa zayitaa TTK magaalaa Gondaritti ijaarame eebbisan. Itti aanaa ministeera muummee Obbo Tamasgan Xurunaa bulchaan naannoo Amaaraa Obbo Araggaa Kabbada, ministeerri indaastirii Malaakuu Allabal akkasumas hooggantoonni olaanoo biroon sochii indaastirii Itoophiyaan haa oomishtu nutis haa bitannu jedhuun Gondaritti gaggeeffame irratti hirmaataniiru. Yeroo kanattis Obbo Tamasgan Xurunaa warshaa zayitaa TTK kan dhaabbata itti gaafatamummaan isaa murtaa'e TTK ኢንዱስትሪያል ጀደሙ ኤቢሲሰኒሩ ጽዱ ኢትዮጵያን ባህል ማድረግ ነው ሆጂን ኢትዮጵያ ቁልቁሎፍቱ ሚርከኔሶፍ ሆጀተሙ ጭሜ አከተፉፉ አባን ታይታ ኤጉምሰናኖ ኢትዮጵያ ቤክሴ ዳይሬክተር ኡላንቱን አባታይቲቻ ኢንጂነር ለሊሴ ነሜን ሶቺን ፋለመ ሄድሱ ብያልሳ መርሳ ለመፋን ጫምሳ ዲግደሚ ሰዴት በረኩ መለማፊ ኩቶር በራ ኤገሌ አከገጌፈሙ ኢብሰኒሩ ሶቺን ኮን ባቲ ወንጃፍ ካንገጌፈሙ የሙተው hubannoo uumuu seerri akka kabajamu mirkaneessuu fi qaamolee muuxannoo gaarii qabaniif beekamtii kennuu irratti xiyyeeffatas jedhaniiru. Sosochii kanaan faalama bishaanii fi biyyee akkasumas asiidummaa biyyee hir'isuu irratti xiyyeeffannoon ni hojjetamaa jedhaniiru. Dabalataanis faalama qilleensaa keessumaa aara konkolaataa ittisuuf konkolaattota elektirikaa babal'isuu irratti hojiin hubannoo uumuu akka hojjetamu kaasaniiru. Faalama sagalee ittisuu qabiinsaa fi dhabamsiisa balfaa keessumaa kuufama keemikaalotaa hamoo haalaan dhabamsiisuu irratti kan hojjetamu ta'uu kaasanii sosochii kanarratti lammiilee miiliyoona 15 kallattiin hirmaachisuuf karoorfameeras jedhaniiru. Prezidaantiin Federaalawaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasee xalayaa muudamaa ambaasaaddoroota biyyoota sagalee fudhatan. Prezidaant Taayyeen xalayaa muudamaa ambaasaaddoroota Awustiraaliyaa, Kuubaa, Aljeeriyaa, Gaambiyaa, Joorjiyaa, Maayinamaar, Taayilaand, Veetnaamii fi Qophiroosii kan fudhatan. Dubbii himaa ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Nabiyaa Getaachoo ibsa kennaniin Prezidaant Taayyee Asqasillaaseen erga xalayaa muudamaa fudhatanii booda ambaasaaddoroota biyyoota kanneenii waliin mari'achuu isaanii eeraniiru. Projektoonni bishaanii gurguddoon naannoleetti hojjetaman bu'aa qabeessa akka ta'aniif deeggarsi akka taasifamu ministeerri bishaanii fi inerjii Dr. Injiinar Habtaamuu Tafaa ibsan. Fooramiin bishaanii magaalotaa biyyaalessaa 15ffaan mata duree sirna odeeffannoo fi bulchiinsa ammayyaa diriirsuun kenniinsa tajaajila bishaan dhugaatii fi saaniteeshinii magaalaa eegireef jedhuun magaalaa Ambootti taa'ameera. Fooramiin guyyoota 3 gaggeeffamu kun bishaan dhugaatii qulqulluu fi saaniteeshinii magaalotaa irratti furmaata egeree kaa'uuf kan akeekame ta'uun ibsameera. Ministeerri bishaanii fi inerjii Dr. Injiinar Habtaamuu Tafaa baniinsa fooramichaa irratti akka jedhanitti projektoonni bishaanii gurguddoon naannoleetti hojjetaman bu'aa qabeessa akka ta'an ministeerichi deeggarsaa fi gargaarsa ni taasisa jedhaniiru.